Abbaa Galaanee. Ijuma isaa keessa ilaaluuf. Cabsaa kan dhufe. Nagaadha miti? Nagaa. Jirtu? Jirra. Akkam? Nagaa. Gaariidha. Gaafa tokko tokko sin gaafadhaafanii akkuma beektanii isteeshinii fayyaa irraa hin dhufe. Tole. Amma maatiin keessan meeqa baay'inni keessan? Abbaa Galaanee hin jirani Abbaan Galaanee? Abbaa Galaanee irraa maal feetanii? Abbaa Galaaneetii miree mana kana hoggan? Anis nan hoggan. Haadha Galaanee? Hoggantu? Tole ijoollee meeqa qabdu ree maatii meeqa as keessa jira? Maalitti nu qixxani? Lakki gaafadhaan jedhanii gaafachuu dhufe. Isin immoo sinan gaafadhaa natti himtu jechuudha. Shan. Mana fincaanii qabdu? Nu qotuufi? Lakki isin qotuuf illee miti. Garuu qabdanii moo qabdaniidha amma gaafin. Ila Abbaa Galaanee faana naasaa isin waan isin hin galle wayii jira natti fakkaata. Abbaa Galaanee. Ijuma isaa keessa ilaaluuf. Abbaa Galaanee. Noor intala naguma Naguma intala to'annaa staayin qabdaan taa'e ka dubaree waa gadi fidii waan ishin irra teessu rakkoon qabu gada niitiin nana waa gadi fidii fisiin jedhe maal intala ta'e isaa dhufte ani moo isteeshinii fayyaa irraan dhufe maatii meeqa qabdanii isin nama sadii ka intali ijoollee dubaraa lamaa fi dhiira tokkoon qaba waliigalli keessan meeqa ree nama shani ka naaf jufaaree wajjiniin mana fincaanii qabdu isin hin qabna ka'ee maal hin qabna maarree nu qotuuf yoo jedhu bari waan qabne seerani ara hin guute manni fincaanii hin guutati isa aaraa yoo nu harkisiifta lakki namoo sinuma harkisiisas sinuma harkisaa maal harkisa jechuun kiyya kan guute san kan keessa harkisiisu sinuma harkisiisu maaf nu gaafatta numatu qotataa numatu harkisaa fixatteen tala to'atu waan barbaadu jiraachuu dhabuu isaanii gaafachuudha malee hojii kiyya harkisiisuu miti shittibeeticha keessa harkisiifadha mana fincaanii ijoollee shan waliigalli shani mitiire ijoollee shan maalitti numatu walitti maatiin nama shani shantu jiraatachuu kiyya sileen maraattee jettee warra ollaati walitti na naqxe amma mooyyuu mootummaa wajjin walitti na buusuuf niitiin nana dufaaree naguma qabdu atu Dhagasitti fakkaadha moo? afaan kee qabila sittur geessaa jira amma ulee kanaan takkaas irraa daddarbu maleen ta'a Silaayyootte kanadhaan. nama na sufa Silaa. fuwa asittoo sidaareen ta'u nama na niitiin nama nagaa si dhu'u jara na ona sitti shii dabaddabeen ta'uun afachu kaa dhufe kottu kaasitti asirratti Sanee wasa miyoomii wasaneetu gaaddu gaaddise maaloon taa kee chana jalaa dhumte dafime Tole. Maali Abbaa Galaa? Yoomitti akkatti miidhaan akkamitti miidhaan tana tufarsu Gaarii maali? maal taasaa ammaa amma nagaan jedhee Muddate? qommee taa'e kootu quruffudii xiyya taa'e mee wayii sitti ma amma wayyaari maaliif fardan bitu jedhe fardan bitadhe tan kunoo silaa dallaan amma na bal'ata ka'eeta farda bitee fardan ittiin deddeemu farda daalacha isaa biti kunoo qalbiin kun natti deddeebi'e maaliin gootu kan ittiin an deddeema kan talatoo kunoo hakiimiin illee dhugamtee fi amma dulloomne hingaa eessatti hidhatturee maali kunoo asumattanidha maal eessa asumattanidha wuy achiin ta'u biqilaa lafa dhanachi asittoo achi kobbootantu mul'ata intaa asittoo geeshantu mul'ata bakka kana omaadatti boo ijoollee fakka batakachi immoo okkoona gurbaa bakkuma hunda qabattee fixxee silaa eessattanidha re'an kan marra farda bitin kottu kaasitti asirratti silaa gaafa atanaa kana fitina xummaa lakkaa softee dhiistu walii isaan beeku intaa anaa sakkaaraami jetta gaaddisa anaa sakkaaraami jetta intaa maal ishiin tuni qurraa caame lihaa caam caamlaa qadha ishiin anaa sakkaaraami Dibbiin jettu an gaaddisee nama hin dhabu yoo guddate kana soofuun nattafa. gaadhuuti gaaddise nagaan oole kaarnadhe Eessa deemuuf immoo? jaarsummaa qabna siinii jenne re'a Isammoo sababa godhattee duruma mandara keessaan baatu. Garuu uffata kana akka miicaa beektamti. niitiin kafana dhirsaa inuma miiciti kee addaa hin jedhee Hankeen immoo adda manatti ta'e adda manatti ta'e qoshashaa isaa. Qalamii diimaa eessaa akkatti fiddee tuqsiisu waaqayyo haa beeku. qalamii diimaa maali? Qalamii diimaa qofa shamizii Afachi. Inni gara laphee sun immoo addumarraan baase malee. Sana tuqa ka qalamii diimaan hin tana ta'u maali nan godhe ati? Qalamii diimaadha. Hiika isaa barbaada. Chaappiistikii nadhee mana farsu. Kana narraa barbaaddeemti jire.
Ani gadi baana nadheen moombara farsoo jala walii gaddeemaa maali? Maali sana daktari maara gosa kan qabda isa. Lakki gaaddisee. Sana daktar. Ganama galgala sabuma gootee na jaqaqaqin lakki. Lakki waaqnu sirraa ajjeeseen na hiika. Dibbini jettu ganamaan kaate. Dibbini jettu an gaaddiseen naman dhabu. Yoo guddate kana soofuun nattafa. Kana soofuutu nattafana. Hin qopheeffatte? Naman dhabu an gaaddiseen naman dhabu. Deemi iddoo barbaade. Nadheen mana farsoo makka kee kanatti tolee tokko lamii hidhii laqallaqatti. Maa ishiin jedhana tun gaddeemtuun miti. Ganama galgala otaa caqaacaqte malee siin ta'uusi. Likiskisaa maatiin irratti heerumsiisuuf bilbila bittanii itti kennitanii. Gaaddisee. Gaaddisee. Fidi mee bilbila. Maaliin goota? Fidi birrii afooshaa kanaan ittiin herreegamee herreegatu na tolcha. Hankee maal ta'e? Biyya chaarjii cufee maaliif caqaacaqta nama na fidi. Fides. Gaadduutiyyaa hin baddee. Jireenya si'aadha. Intaa gaaddisee? Gaaddisee? Maali? Kottu gadi bahi gudii kennan. Maali inni ittiin malaan gurraasaa yaa hin jirtu. Maali inni kun? Hindi. Eessanii maal? Eenyuunis hin jedhe dabalaan kun. Dabalaadha. Dabalaadha ammaa dabalaa ta'uusaa bare maali keete dabalaa? Gaafas wal barre makiinaa keessatti. Maal hojjeta makiinaa keessa? Konkolaachisaadha kaa. Maal inni ree maal sii ta'an jedhe inni maaliif sii xaafa misejje akkana? Besti fireendi kiyya kaa. Fireendiin citee allayyaa si abuusu. Likiskisa. Ameen ameen. Maata. Fidas. Ati maal goota ijoolleetu sinna irratti quubsee nagartaa fachu budiiti. Mucaa keessatti bilbilee budii kee kanan ijoollee keessatti hima nagarta. Hello gurbaa. Afachu guddii haatetti tasitti hirmaana geeffadhu. Siruma jettanii too barattanii too iddoo guddaa nageessan jennaan duubee gaddeebitanii sin akka fincaan gaala. Lafa dhabiga. Likiskisaa maatiin irratti heerumsiisuuf bilbila bittanii itti kennitanii. Niitii nama kunoo nama dabalaa jedhamu wayititti miseejjii olii xaafti malee kun. Callistee adeemsi. Afaan kee qabi niitiin na dhaggeeffadha. Niitiin kunola dabalaa nama jedhamu wayitii makiina keessatti wal baree jette kunoo miseejjii itti xaafaa ganama galgala bilbila narraa gadi fagaattee alaa ijjettee haasofte. Budii kee tokko nan. Yaada qaajaan besti fireendi kiyya dhuma ko atin jee qabiin. Afad. Maal siin jedhu? Maal jedhamee dhaggeeffadhu. Ahaa. Besti fireendiin normaalidha? Eeyyee normaalidha. Afachuka. Erga akkasii anis zannaa buuttan xagaa jedhaa garagaltee akkanatti ziba. Intaana naan qooseen. Naan qooseen. Giiftiitii yaadese malee oomarii namaa jaallaalee beekan. Jaalalli dulluma maal qabu maaliif hin bareedu? Maal bitaati illee ittiin jiran qabdu miti? Tole giiftiitii maal taate? Niitii obbo Tulluu qirraarii Vaalentaayin Dee naaf deeqa. Qirraarii Vaalentaayin Dee? Farsoo naqatanii kabajanii warri Tulluu? Na tuffachuu isheeti miti amma. Na tuffattee na taasisuu gara miti si tuffatte sareetii. Akkamitti qirraarii Vaalentaayin Dee naaf deeqan? Afachuu tasgabbaa. Na tuffachuu isheeti miti? Ammaa tan beeka waan ishii yaaddeen? Isitu namaa gadi na godha kasi hojii keeti. Namni akkas niitii isaa ababaa bitee uffata diimaa bitee kabajaafi. Sila guddina keessaa waay kun master ginnaa qumaata dha boqonnaa waan akkana maalli kiskistiniiti nama maqaa namaan balleessin birrii baasuun jaalladhu harkan na hokkatani harki maal na hokkataani waan meeqa sitti baasan tana toositti kafana si biteen beeku maarreenaa bitta argeemu maal inni ree Vaalentaayin Dee amma nurraa hin bareedu oduma kabanyana jaalalli dulluma maal qaba maaliif hin bareedu birrii baasuun jibbeedhe akkasuma hidhati jaalalli dulluma qaba siin hin jenneeni amma odoo anumaafatti kabanye namooti maal nuun jedha ollumti maal nuun jedha maal nuun jedha jaalala isaanii malee ara waaqni si ajalli soodhiini maal nuun likiskisaame jee amma ababaa malee naan bittooti ababaa maal ontala tokko noo qanaddaamiin qeesi jira kanaan roo buna daffifatteetu manatti buna na waamte mana nama jedhee kanas wajjin haasa'u intaataa